Akkam oltan daawwattoota keenya kabajamoo amma oduun isin dhageessisaa oduu harraa kan qindeeffadhee dhiyaadhe ani abdii fiixeeti. Tamsaasa isaa kallattiin gama saatalaayitiitiin tamsaasuu irratti kan fuulleffate Oromia Miidiyaa Neetwork Bitootessa tokko bara 2014 bakka uummati Oromoo isteetota Ameerikaatiif akkasumas biyyoottan adda addaarraa walitti dhufanii hedduminaan argamanitti sirna ho'aan eebbifamee jira. Ballin gabaasa kana Alamaayyoo Qannaatu qindeeffate gara isaatti. Oromia Miidiyaa Neetwork Bitootessa tokko bara 2014 sirna ho'aadhaan eebbifamuun hojii isaa jalqabe. Sirna eebba Oromia Miidiyaa Neetwork Ameerikaa kaabaa galma yuunivarsiitii Minnesootaatti kabajame kanarratti uummanni isteetota Ameerikaa fi biyyoota adda addaarraa dhufan bakkatti argamuun gammachuun hordofaniiru. Sirna eebba Oromia Miidiyaa Neetwork kun akka aadaa Oromootti eebba maanguddoota biyyaatiin waajjiraa fi istiidiyoo banuun eegalame. Sirna eebbaa kanarratti namoonni 200 lakkaa'aman kan hirmaatan yommuu ta'u, kunis seenaa miidiyaa uummata Oromoof boqonnaa haaraa kan uumee fi jaalala uummanni Oromoo miidiyaa isaaf qabu ibsa. Durataan jaarmiyaa hawaasa Oromoo Minnesootaa kan ta'an Obbo Maatiyaas Guddinaa keessummoota biyyoota kabraa fi isteetota Ameerikaa garaagaraa irraa dhufan erga simatanii booda Oromia Miidiyaa Neetwork tokkummaa uummata Oromoo kan cimsuu fi kan jajjabeessu ta'uu dubbatan. Oromia Miidiyaa Neetwork miidiyaa dhugaa fi haqa irratti hundaa'e akkasumas Oromoo hunda walqixa tajaajilu akka ta'uu qabus cimsanii dubbatan. Dura ta'an boordii Oromia Miidiyaa Neetwork Dr. Hamzaa Abdul Razaq barbaachisummaa miidiyaan guddina hawaas dinagdee fi siyaasaa uummata tokko irratti qabu uummataaf ibsaniiru. Oromia Miidiyaa Neetwork dantaa fi faayidaa uummata Oromoof kan hojjetuu fi ogeeyyonni Oromoo walitti dhufuun yeroo dheeraaf irratti mari'achuun sadarkaa kanarraan akka ga'an beeksisan. Itti fufiinsa Oromia Miidiyaa Neetworkiif humna hooggansaa fi faayinaansii cimsuun barbaachisaa akka ta'e himanii uummanni Oromoos miidiyaa isaa cimsee jajjabeessuu fi deeggaruu qaba jedhan. Miseensa boordii Oromia Miidiyaa Neetwork keessaa tokko kan ta'an aadde Ertiraa Namarraa dubbii dubbataniin Oromia Miidiyaa Neetwork mul'ata guddaa qabatee kan hundaa'e waan ta'eef galma ga'iinsa isaaf hunduu deeggaruu qaba jedhan. Miseensa boordii Oromia Miidiyaa Neetworkii fi biyya Ingiliziirraa kan dhufan Obbo Leencoo Abbaa Garoo yeroon kun yeroo itti Oromoon hundi walitti dhufuun garaagarummaa siyaasaa fi yaadaa jiru irratti mari'achuun tokkummaa isaa itti mul'isuudha jedhan. Biyya Kanaadaa Kalgariirraa sirna eebbaa kanarratti hirmaachuuf kan dhufan Sheek Ahmad Abdul Qaadir Oromia Miidiyaa Neetwork namoota bilisummaa Oromoon barbaanneef deebii guddaa kenna waan ta'eef uummanni Oromoo cimsee tikfachuu qaba jedhan. Ergaa isaanii kana gadi jabeessuufis waa sadiis dhaamaniiru. Dhaamsi an qabu hoggana ol'aana Oromia Miidiyaa Neetwork fi miseensa boordii akkasuma hojjettoota Oromia Miidiyaa Neetwork hundaaf wanni dhaabu barbaadu akka uummata Kaalgariitti dalagaan teessan dalagaa jabdu wanni isin dhaamnu waan dalagdan keessatti waan dubbattan keessatti rabbi sodaadha. Lammaffaa cubbuun dalagina. Lammaffaa cubbuun dalagina sadaffaa daran dubbatina yoo kana gootan akka Haji Alii walii baanu waan rabbi isin hin balleessu taati. Hagara galatooma dhugaa isin hin boona barakaa taha baay'ee gammannee baay'ee gammaddan isin hundi geessanu. Namoota Oromia Miidiyaa Neetwork hundeessan keessaa tokko kan ta'an Obbo Jawaar Muhammad dubbii dubbataniin dhimmoota kanaan dura Oromoof waadaa seename keessaa miidiyaa dheebu uummataa guutuu galmaan geenye irra jedhan. Obbo Jawaar akka dubbatanitti kanaan booda olaantummaan miidiyaa haala gahaa qilleensa Oromiyaa irratti hin hojjetu jedhan. Ammatti olaantummaa ilmaan nafxanyaadhaa gama miidiyaatiin isinirratti uummata cabsuudhaaf halkan tokko rafnu jennee hin rafne har'arraa eegalee. Qilleensa Oromiyaa irratti olaantummaan ilmaan alagaadhaa uummata keenya irra qabdu cabe.
illens oromiyaada bilisomsine illens oromiyaada bilisomsine bilisumman tuntutte gara bilisumma dachi oromiyaatitti akka ceetu dirqamne eisenetu biyyoota addunyaa garagaraa keessattis hawaasni oromoo hundeeffam oromiyaa miidiyaa neetwork kabajachaa turaniiru miseensa koree gidduu oppiidiyoo akkasumas bara 2001 hanga bara 2005 pirezidaantii naannoo oromiyaa kan turanii fi achiin boodattis gara caasaa mootummaa federaalaatti dhufanii itti gaafatamummaa gurguddaarra kan turan obbo Junedin Saaddoo yuunaayitid isteetiin seenuun isaanii beekame ammas gabaasa kanaaf gara alamaayyoo qannaattan isin deebisa Presidenti mootummaa naannoo Oromiyaa duraanii obbo Junedin Saaddoo mootummaa Ameerikaarraa eeyyama koolugaltummaa argachuun Ameerikaatti baqatan. Obbo Junedin wal dhabdee paartii biyya bulchaa jiru waliin uumameen aangoo mootummaa fi siyaasaarraa bara 2012 ari'amuun isaanii ni yaadatama. Maddi wal dhabdee isaaniis haadha warraa isaanii aadde Habiibaa Mohaammad shororkeessitoota deeggaru jechuun mootummaan Itoophiyaa to'annaa jala oolchuu isaati. Haaluma kana hordofuun obbo Junedin ibsa gaazexaa dhuunfaa Itiyoo Chaanaal jedhamuuf kennaniin haati warraa isaanii badii tokkollee akka hin dalagnee fi nama gaarii akka ta'an poolisiinis seeraan alaa himata akka irratti bane himan. Dhimmichi jabaachaa deemuun aangoorraa ari'amuun isaan mudate. Aangoorraa erga bu'anii booda eessa buuteen isaanii waan hin beekaminiif gaazexoonnii fi websaayitoonni tokko tokko keeniyaatti akka dhaatanii turan yommuu gabaasan kanneen biraan immoo utuu keeniyaadhaa gara biyyaatti deebi'anii humna mootummaa biyyattiin ajjeefaman jechaa turuun isaaniin yaadatama. Obbo Junedin uummata Oromoo biratti karaa lamaa kan ilaalaman yommuu ta'u yeroo hoogganaa bishaan Oromiyaa turan hojii gaarii hojjechuu isaaniif galateeffamu. Karaa biraatiin immoo erga aangoo pirezidaantummaatti ce'anii booda murtiilee uummataa mufachiisan tokko tokko dabarsuu isaaniitiin komatamu. Keessumattuu bara 2004 yeroo barattoonni Oromoo magaalaa guddoon Oromiyaa Finfinneerraa Adaamaatti jijjiiramuu qabu jechuun morman tarkaanfii ukkaamsaa mootummaan fudhate sirrii akka ta'etti dubbachuun isaanii uummata bal'aa biratti akka balaaleffataman godhee ture. Daawwattoota keenya yaaliin Oromiyaa Miidiyaa Neetwork obbo Junedin dubbisuuf godhe ammaaf hin milkoofne. Gara fuula duraatti akkuma hayyama isaanii arganneen isinii dhiyeessuuf yaala. Profeesarii beekamaan qorataa hawaasaaf seenaa akka ta'an Paul Baxter du'an addunyaa kanarraa boqotan. Profeesarii beekamaan qorannoo hawaasaaf seenaa Paul Baxter Bitootessa 2 bara 2014 biyya Ingilaand magaalaa London keessatti addunyaa kanarraa du'an boqotanii jiru. Paul Baxter aadaaf seenaa Oromoo irratti qorannoo baay'ee geggeessuu fi kitaabota hedduu katabuudhaan akkasumas waggaatti si'a 2 kan geggeeffamu waldaa qorannoo Oromoo irratti waa'ee uummata Oromoo ilaalchise qorannoo garaagaraa dhiyeessuudhaan beekamu. Baxter digirii isaanii jalqabaa Yuunivarsiitii Keembiriij irraa kan argatan yoo ta'u qorannoo poost giraajuweet garuu Yuunivarsiitii Oksfoord irraa fudhatanii jiru. Paul Baxter maatii horatanii abbaa ilma tokkooti. Amajjii 30 bara 1925 kan dhalatan. Baxter umrii 90 biyya kanarraa du'an boqotanii jiru. Oromiyaa Miidiyaa Neetworks du'a hayyuu kanatti gaddatti dhaga'ame ibsaa maatii isaanii hiriyyoottaniif jaallattoota isaaniif jajjabina hawwa. Baxter wayita lubbuun biyya lafaa kanarra turanitti fira jabaa uummata Oromoo turan. Oduu addunyaa. Raashaan humna waraanaa Yookreen kutaa biyyattii Kiriiniyaa keessa jiru hanga borganamaatti harka akka kennatu akeekkachiifte kana gochuu baannaan garuu aleeluuf akka duubatti hin jenne hubachiifte jirti. Oduun kun kan har'a dhaga'ame kaales ajajaan humna waraanaa Yookreen Deeniis Brozoskiin mootummaa haarawaa Yookreen ganuu isaanii erga dubbatamuu jalqabeen booda akeekkachiisa biyyoota Awurooppaatiif Ameerikaa tuuffachuunis Raashaan odola sulula garba gurraachaa irratti humna waraana ishii cimsu itti fuftee jirti. Guutummaa gabaas kanaaf Usmaan Ukkumee. Of the base of the Ukrainian Army's 36th Brigade protect Raashiyaan humna waraana Yookreen kan kutaa biyyattii gama bahaa Kiriimiyaa jedhamtu keessa jiru hanga boru ganamaatti akka harka kennu akeekkachiifte. Akka oduun Moskoo bahee jedhutti waraanni Yookreen yeroo jedhametti harka kennuu baannaan haleela jettee jirti. Ajajaan humna waraana galaana biyya Yookreen Deeniis Brozoviskiin biyyattii gananii Raashiyaa wajjin dhaabbachuun isaaniis himame. Akkasumas akeekkachiifni biyyoota Ameerikaa fi Awurooppaa akka haaraatti ka'uun isaatis beekamee jira.
Raashiyaanis humna waraana isii cimsachuudhaan Oduu sulula galaana gurraacha irratti qubsiifteetti. Ministeerri hajaa alaa biyya Ameerikaa John Kerry fi barreessaan dhaabbata waliigaltee mootummoota gamta'anii yookaan United Nations baankimoon humna waraana Raashiyaa akka achii bahu gaafatanis Raashiyaan ammoo hin baasu jechuudhaan haalli biyyattii ammas jeequmsa keessa seenuudhaaf jiraachuun addeeffame. Jeequmsi siyaasaa biyya Yookreen kan ji'a sadaasa darbe keessa eegalee daran hammaachuun biyyattii gaa agamaa wal waraansaaf bakka lamatti qoodamuun isii mudatee jira. Pirezidaantii Yookreen duraanii Viiktor Yaanukoovichiin bara 2005 filatamuun isaanii ni yaadatama. Akkuma aangootti bayaaniin seera abbaa irrummaa labsuudhaan ummanni hiriira waan itti baheef Viiktor Yaanukoovichiin yeroo ammaa Raashiyaatti baqachuun isaaniitis hubatame. Yookreen kanaan dura qaama biyya Raashiyaa ta'uunis beekamaadha. Tokkummaa Sooviyeet jalaa kan walabummaa ofii labsattes bara 1991 keessa ture. Biyyi Yookreen baay'innaan ummata miiliyoona 45 kan qabdu yoo ta'u kan isiin argamtus walakkeessa Awurooppaa fi daangaa kibba bahaa Raashiyaa fi galaana gurraachaanis kan daangeffamtudha. Xumura irrattis oduu ispoortii. Dorgommii maraatoonii guyyaa kaleessaa Tookiyoo Jaappaan irratti godhame irratti atileetiin Oromoo beekamtuu Tirfi Tsaggaayee riikardii bakkichaa fooyyessuun injifattee jirti. Odeeffannoo ispoortii har'aaf gara Siwiidiniittiin isin geessa. Gabaas ispoortii OMN fi eebbisaa nagaasaa akka kanatti qindeeffatee jira. Dorgommii maraatoonii Tookiyoo Jaappaan dubartootaan dorgomeen atileetonni Oromoo sadarkaa 1ffaa fi 2ffaa bahuun injifachuun bira darbe. Qotettiin Oromoo Tirfi Tsaggaayee injifannoo ishee kan gonfatte riikardii bakkichaa fooyyessuudhaanis ture. Atileetonni torba dorgommii kana hanga kiiloomeetirii 15 waliin dursaa turanis atileetonni Oromoo Tirfii fi Birhaanee Dibaabaan hanga xumuraatti waliin dursaa turaniiru. Keessumaa atileet Birhaanee Dibaabaan dorgommichi xumuramuuf hangi meetirii 700 hafutti dursaa turteeti kan Tirfiin duuba ka'uun injifachuu kan dandeesse. Tirfiin sa'aatiin ittiin galte sa'a 2 fi daqiiqaa 22 fi sekoondii 23 yoo ta'u guddattuun Oromoo umurii 20 Birhaaneen sa'aatii mataa isheetii fooyyessuu dandeesseetti. Sa'a 2 fi daqiiqaa 22 fi sekoondii 30 xumurteetti. Kormittiin Oromoo atileet Tirfi Tsaggaayeen dorgommii booda yaada kenniteen dorgommiin har'aa kun xiqqoo akka isheetti ulfaate turee fi ta'us kiiloomeetirii 35 booda garuu akka moochuu dandeessu ofitti amanummaan akka itti dhagaame dubbatteetti. Dabalataanis kanaan booda xiyyeeffannaan ishee dorgommiilee gurguddoo sa'aatii gaariidhaan injifachuu akka ta'e Tirfiin beeksisteetti. Dorgommii dhuma maraatoonii Tookiyoo dhiiraan dorgomeenis atileetiin Keeniyaa Diksan Chumboo riikardii bakkichaa sa'a 2 fi daqiiqaa 5 fi sekoondii 42 fooyyessuun injifateera. Dorgommii maraatoonii dhiiraa kanarratti atileetonni Oromoo Taaddasa Tolaa fi Dheeressaa Cimsaa morkii cimaa kan agarsiisan yoo ta'u Taaddasa Tolaan sa'a 2 fi daqiiqaa 5 fi sekoondii 57 sadarkaa 2ffaa bahuu danda'eera. Dheeressaan immoo sa'a 2 fi daqiiqaa 7 fi sekoondii 47 ta'uun xumureera. Atileet Tirfi Tsaggaayee fi Diksan Chumboo riikardii fooyyessuun moochuun isaanii badhaasa yee miiliyoona 11 jechuun dolaara Ameerikaa 100,000 fi 17,000 mata-mataan badhaafamaniiru. Atileetiin Oromoo Bazzuu Warquu dorgommii maraatoonii marsaa 69ffaa Leek Biwaa Maraatoon jedhamu irratti dorgomtoota isaa fageenya kiiloomeetira 2 ta'u dursuun injifateera. Atileet Bazzuu Warquun dorgommii biyya Jaappaanitti kaleessa taasifame kana kan moo'ate sa'a 2 daqiiqaa 9 fi sekoondii 10 galmeessisuun kiiloomeetira 35 boodas kophaa isaa fiiguun ture kan injifate. Bazzuu Warquun shaampiyoonaa Leek Biwaa Maraatoon bara 2013 kan ture dorgomticha biyya Keeniyaa Viseen Kibruutoo fageenya kiiloomeetira 2 ta'uun dursee moochuu isaatti dinqisiifatameera. Bazzuu Warquu fi Viseent Kibruutoon riikardii bakka sanatti ganna 3 dura atileetii biyya Keeniyaa Wilson Kipsaagiin qabamee ture ni fooyyessuu jedhamanii eegamanillee otoo hin milkaa'in hafaniiru. Oduun har'aaf qabadhee dhiyaadhu kanuma turtii gaarii. Oduun har'aaf qabadhee dhiyaadhu kanuma turtii gaarii.